Jira beektaa master. Yeah. Ilaa soddaaf duudaan lafaa ka'anii ijoolleen warra soddaa ijoolleen sanyii mootii naaf kolchaati. Rakkoon amma gama warra soddoota kiyyaa kana jiru maa inni xiqqaan jaraa wal qocholaa guddaan jaraa wal qochola sigalee walitti rarraa wal gadi harkisa. Daabree wanni akkasii sun mul'ata tokko kana wal gadi harkisuun jira. Lammata mootu ka fuuldura jirullee amma ijoollee hundi isaanii amma hiriyootuma kiyyaafillee pirezidaantillee namni xiqqashoo walitti hin dhiyaanne paastaricha qofa gama warra sanyii mootiitirraa isallee hammeenya waliin qabnu soddaadha akka soddummaa isaanii kabajaa amantii isaanii kabajaa fi yaa waan beeta kiristaanaan deemneef inni waan maziiran dhufneef waliin agarru jechuudhumaafi. Mubelleen, Abdilleen, every single person agaa aadde eenyu qabsooftu sa maqaa isii takkitti asan daaboolleen bahu bililleelleen bahu artistii qaneelleen bahu hunda isaanii hiriyootuma kiyya dhugaa dubbachuuf yoo ta'e aga ijoollee daa'imman reef lafaa dhufan akka Dooktor Biqiltuu kananuu jechuun. Amma gama warra soddaa kiyyaa kana maaltu jira beektaa? Isuma dhugaati kaama dhugaan dhugaadha. Xiqqashoo gaafa achi girri jedhee ayyiriin seenee fi ila feemasni jimmaa feemasa kutaa biraatirraa adda waan godhu ijuma kan irratti itti himaan haman beeku. Uummata kana ijaa fi gurrallee haguugdanii akka faras gaariitti oofuu barbaada. Isuu ayichaan xiqqashoo yeroo tokko gisee waa gootan waa dalaydan namni nu jala taa'ee taap godhu kompliink sheer godhu fooloo godhu ergaa keenya kun dhaga'u kuni namuma akka keenya barate disipiliin yaallachoo naachoo ከኛ በላይ የተማሩ ሁቀት ያላቸውም አለ ሼኪን ኑ ጀላ ጅራ ቄሲን ኑ ጀላ ጅራ ሀዩን ኑ ጀላ ጅራ ነመበረቴን ኑ ጀላ ጅራ ጀተኒ ህያደን ስራ የገለ ኢላሀገ ቶኩማ ከናን በውቱ ጀቹ ኢነ ኩኒ ፌመዛ ሁንደ ከሰ ጅራ አከ ጅማቲ ሞቱ ገብሮንፈታ ፌመቲን ጅማ ወላሂ ዱጋ ሲቲማ ኢሰ ዱጋ ኢሱመ ዱጋቲ ኩኒ አኒ ማሊ አናማ ijoollee amma asirra jiran kanaaf hangafa warra asirraa boqa hafuura fufurataa jiraniif hiriyyaadha. Hunda jara amma jarreen waggaa 10 gargaaree 15 gargaaree soban gargaaree minaamin hin jedhan afaan hin jedhan malee maa uummanni jira isinillee gaafa duraa xixiqqoolee irraa kaatanii haga ammaatti jirtan gaaf tokko mubaarak bar magaalaa Jimmaa keessa deemee ijoolleen biyya keessa jirtu baadiyyaa keessa jirtu anaaf isa wal qixa beeyi. Kana jechuudhaan ganda biraatti dhaladhee hangafa isaa ta'urraa kaka'e ijanna fudhataa dhufanii wal biran nu argurraan na baran jechuudha galee. Innaa ila xiqqashoo maaltu jira beektaa? Sis ibin tokkummaa maamma kun ani jidduutti dubbii ilaala jedhu kana iyyuu dabalata jechuudha. Rakkoon karaa ijoollee Jimmaa warra sanyii mootii kana jiru maa inni yoo xiqqoo fuuldura achi ba'an nama faras gaarii godhachuu barbaadan. Kun riyaalitii jiru. Akkamitti waan jedhu ina fakkeenyaaf. Waan tokko gidee ati tilmaaman kaatee himtu namni in shakka waa gaafata maaliif akkana jedhe maaliif kana gaafate maaliif kana godhe namni maan naan jira iskilee namni maan naan jira xiqqasho of keessatti yoo no jette ilaan amma waggaa meeqa asirra jira aslii nama arrabsa jedhan malee aslii akkana godhe umrii kee dhageetteen beeytu dhaga'ulleef hin teettu walaa sagalee kiyya nadhoon takkan qabdu wala risiitiin hadhoon takka ilmi dhiiraa tokko hin qabu wala chaatii kiyya karaa keessatti namni tokko haga har'aa hin finne ilaa yawmal qiyaamallee rabbina haa eegu hin fidan jedhee kaayyoon qabu hin fidanilleedha. Isi galee miti maaliifi kun maaliif ta'e hubannoo miidiyaa dhaburra ila miidiyaa osoma itti fayyadamtanuu yeroo tokko miira keessa galtanii isinitti fayyadamuun mul'ataa ture haga amma tokkummaa tana qofa amma xiqqashu kaiti wannoon jedhin si galee inni bira sillee yoo ta'e mubellee yoo ta'e maamillee yoo ta'e abduusallee yoo ta'e abdillee yoo ta'e hin jira jechuudha baagiraawundii keessan gizee meeqa akka ijoolleen isinitti iwwaccu kun isin galee miti. Kanaaf ani akkuma walii galaatti hammeenya fi miti yeroo waan wayii gootan si galee miti namni nu jala taa'ee ergaa keenya dhageeffatu kun ijoollee ganda keenyaa qofaa miti Oromoo hunda
nama afaan kana beeku hunda namuma akka kennati dubbachuun barbaadaniif malee carraa dhaban malee dubbiin kun yoo nurra qaqqabe waan nu jedha so kabajaa namallee qabaadha sodaa rabbilee xiqqoof keessa qabaadha ani hammeenyaaf jedhaan jiru hammeenyaaf jedhaan jiru anama masjiida isin irratti walloltan san gargaaruuf ture ila shari'aan zaahira tokkofa ganda wara jaartii kiyyaati ka aggaaroo tokkorra walloltan na fakkaata ani gizee waa wayii ka'u waa takka qofa waan san maaliif dhiise intaloo viidiyoo san jalatu argitu waggaa meeqan irratti duulaa ture girrisaa mubaarak achirra olti wannu jaarman kana jirti maqaa dha'uun barbaadu anamma nama si jaalatu kaalkanii guyyaan irra duulu sii kabajaa forget godheetu wabira taraa achirraan ergaan an gargaaruu hawwii qabu yoo bakka san irraan bakka an hin barbaanne irraan dhufe akkuma arginetti scroll godhee bira taraa jechuudha karaa an hin feenen dhufe waan ta'eef nama lafaa ka'ee halkanii guyyaa sababa tokko malee waggaa sadi waggaa afurra duulu kana hin arga baran ka duulu hin arga sigalee miti gaafa achi wanni wayii dhufe ka faami fira kiyyaatoo dhufe akka oromootitti miti waan san hin godhu irraa fagaadhachu maaliif yoo borutti seenellee namni duraanuu achi keessa jiru maqaa naa buusaa ture waan ta'eef hin hobba'u laal na argatan kaa amma namittiin sun ka lakkoofsa kiyya hin qabne kanaan dubbattee hin qabne kamaan hin beekne kan natti duraa turte sigalee miti gaafa isiin sagalee ustaaza magaala tokko ka aggaaroo suuraa kiyyaa fi ka mubaarak fa'aa irratti hiitee poosti gootu wakka wanni tun garee keessa jirti yoo achi keessatti tasa namni waa jedhe fuute keessaa oliin nabaati maaltu nagalche yoo kabajaa dhufanii yoo fedhan intalli isaanii mana ka jirti yoo itti himatan yookiin yeroo biraa dhufee natti hime homaa rakkoon qabu mana rabbiiti warra soddaa kiyyaati mana rabbiin mootu islaama ta'uun qofti gahaadha mana rabbii ijaaruuf bira dhaabbadha hammasitti karantaan irraan ergaan kun dhufe jedheetuma uf qusadhe jechuu irraa gastii keessan irrallee dhufne hin hirmaannellee viidiyoo kee haa ta'u kan mubaarak haa ta'u viidiyoo qofa riipoosti godhee dhiisi gale gaafa akkana jedhu wal loltan si gale duraanuu garanna shakkeemi wanni an fogootti sodaadhe dhiise maastarii matarra baate alhamdulillah jedheetuma dhiise keessa rabbii kiyyaati jechuu ka rabbiin argu ila dubbii eegaatti kaafte kaasullee hin barbaanne silaa akka yaadasitti anamma namni baay'een promooshiniin hojjedhu jedhee na gaafata. Promooshiniin suni gargaarsa hojjedhu si qofaaf nama hundaan jedhan beeke. Yoo wanni ati fudhattu sun kara namaatittillee rabbiin birattillee kana jaasi baasu taate qarxam gootee nyaattee hojjettaa fi tasaakka'ee tasaakka'uu baatellee homaa gochuu hin dandeettu jechuudha. Nama ija namaa duratti qirsi jedhaa yoo kawan hordoftoonni gagaaf dhagaan xiqqashu mataa gan nama qabachiisu taate wanni sun yoo sitti hafe inaan amma osoo fakkeen namatti kaafte sheeka saniimi ustaad raayyaa abbaa maccaanaa dawwale gurbaa asli koottu 50 kana tiraanspoortii godhu aggaaroo deemi masjiida kana viidiyoo waraabi osoo ustaad raayyaa abbaa maccaanaa jedhama miidiyaa kana oromoo keessa namni an jaaladhu ustaad raayyaa jawaarii fi haceedha namni an jalatti qixxeessu hin jiru oromoo keessa si galamti wallaahi jala sadii kanatti namni an qixxeessu hin jiru kama dhugaa osoo ustaad raayyaa abbaa maccaanaan jedhe ustaad isin naa yaaduu keessaniif galatooma wanni kun tasa yoo namni na hin jaalatne ol baase ija namaa duratti illee naaf gaarii miti mana rabbii ijaarsisulleef maallaqa nan barbaachisu naa ulfaadha liqeeffadhee dhaqeetiniin godhaa jedhee godha malee osoo ana taate birrii 50 birrii takkan fudhu ijjannoo kiyya ka si galee miti maaliif amma si galee miti naxibiin xaalina amma rakkoon keessa maalinni naxibii xaaltanii girrisaa harka buutan isin cabatan booda kas hin genneef kas ga'ullee ol bahee ol uttaale sirra baya si galee mi an barreen gaddamaan la godhan ani bar gizee namni rakkate akka nama san jibbee fakkeessee dhugaa namaa baasa Mubarakin bar kuffisanii xilaata itti ta'ee dhugaa isaa baasee fiyan hin beeku Mubarak waan jibbaaf godhate gaafa akka itti risiitii baasan agartee tiktookii keessa maallaqa nyaatte yaniini jibbaa fakkeessee dhugaa isaa baasee itti dhiisa gaaf dhugaan sun baate fin araramna deebi'ee eegasii dhugaa kiyya argee araramne jechuudha ila barreen gaddaa maallaqa ummataa nyaate asliinii jedhan la in iyyan nama 4,000 5,000 walgaanii iyyan lakki hin nyaanne ina maallaqa isin akka nitan sheeyticha sani kennee jedhanii sheeyticha fidee himsiise irra deebi'anii iyyan
aboo mallaan ishee kabir jira deemaa gaafadha inni jira callise jechuu bakka uf biratti hin fuune miire bakka jiru itti hime si galee miti waa wayii gisee hawaasaa dalaydan eega rabbiin ija uummata irratti isin mul'isee bakkee itti boolla keessa waa buufatan carqii achi aftanii achi keessa deemaa buufadha jettaanii gisee dhuftee asii ati akkana gootee siin jettan baraan sagalee ta'e malee kunoo mallaqa achitti wali qabattanii kunoo achi jiraa yoo jetteen namallee najaa baate rabbillee najaa baate simmootu rabbiin kara biraatti rizqii sii hiru itti dabbaramta uf dabbartaa jechuudhumaa fi isa beeksisaa kanallee moor ijoolleen asirra jirtan feemas hundumti keessanuu warra biyya keessa lee biyya alaa hin jiru waan wacii waan kaameraa minaamini yaanii namni amma alatti nama kennu jiru yoo dho'isan ijoollee waa fuuten beeku amma nu namni haftaamitti nuti beeka inuu nun kennu osoo rakkanne iyyannee warri biyya keessaa kun fis dabalatee kabiraallee as jala jiru akkana godha dhugaadha dalaguu fi nyaatuu qabda dhuguu qabda kiraa manaattu jira moobaayiliin chaarjii barbaachisa Itoophiyaatti sanuu wannoo jalatti bitatanii ka baankii moomaa jedhanii ka ifaa jalatti hudduu jalaan deemantu jira maal jira waciin gargaraa taaksiin jira mafaa gaazii duun jiru minaaminiidha dhugaa nama barbaachisa garuu bata shaalee haqim viidiyoo gizee waraabdan kaameraamaanii yoo qabaattan viidiyoo kaalitii qabu kana feesbuuk irratti yuutuub irratti tiktook qofa irratti fokoo godhuu baattanii yoo gadhiiftan maallaqa ummanni erguuf kana isaan gargaarte ka yuutuubiin sii kafalu mootu ati wacii garagaraa cufachuu dandeetta ummataanuu waliin geettu jechuudha. akkasuma jedhu gaaf yuutuubiin keessan sii guddataa dhufee namuma gaggaafatu kanaayyuu dhiiftee keetirraayyuu gargaaruu dandeetta. Yeroo dhiyoo amma ati fakkeenyaaf biyya keessa jirta waggaa 2 waggaa 3 annoo akka carraa keetii kana biyya keessa jiraadhe sumurii akka sumurii takka nama gaafannetti dalaguu danda'a. Ati amma kaameraamaanii bareedaa nama sagalee qabu bareedaa qopheeffatte yuutuub chaanal yoo qabaatte hin beeku yoo qabaannellee banatte viidiyoo daqiiqaa 8 geetta ka tiktookii katirraa goote wannoo jettee kaan 8 goota ka yuutuubii bakka lama tokkochuma irraa murtee poosti goota waan ta'eef yuutuub irratti akkaawunti illee maxxansitee fi feesbuuk irratti anama fakkeenyaaf yeroo feesbuuk irratti maxxansu waan tiktook kanatti namni gargaara namni feesbuuk irraa kun qallaalima kana nan amanan wallaahi barreeffama akkaawunti qofa kaayetiin gaafa miliyoona 2 miliyoona 3 guuruu jira sigalee miti barsiiftee wanni halkanii guyyaa rabbii laayivii bantee akkana godha jechuu hin jirtu jechuu akkaawunti yoo maxxansitee soo kana jechuun maal jechuudha gara lamaanuu tokko rabbiin bira ajiri argatta 2 followerii akkaawuntiiwwan keessatti si guddata 3 viidiyoon kun immootu sistema birrii faranjiiti maallaqa si kafala horiyaa kenna walitti hin buute jechuudha horiyaa wal haa gargaaratu ati immootu ka faranjii kana kiraa manaa kee kafalatta kana isinillee itti jirtan jedhetuma yaada moori immootu viidiyoo kaalitii babbareedaa qabu tiktookii amma namni kenna tiktookii qofa irratti fokoos godha tiktookiin yaada isin fixachiisu hin kafalu namni gaafa nama ta'u yoo yuutuubii guddifate yoo feesbuukiin guddateef feesbuukiin isaa vaariyaalii baate uma arge maxxansuu baate maal jedhe wacii xixiqqoo waan akka kiraa manaa waan akka shunkurtiif zayitii minaaminii tana waan amma rakkatanii harka namaa laalan kana sirraa cufa innu allaqe daqiiqee hojiin biraatu yoo dhabame jechuudha. Kanuma siin jechuu fi yaa'u sun atillee bakka san in dogoggorte. Warri gaafa yaada san sii kennellee maallaqa kana fudhu dhaqi jedhellee in dogoggora. Mana rabbiitimi Sharafuddin rabbi sii mul'ise ilma kenna hin rakkanne masjidni kun karatti nurra hafe ati feetu godhi feetu dhiisi waa'ee maallaqa kana jala qabuu baatanii nu bira dhaabbadhu osoo siin jedhani maallaqa si dubbachuu baatanii siin jedhani amma isin lama dogoggora ergamootuu ta'e sagalee isaanii mana rabbiif jecha ati goote haga humna keetitiin sagalee kee ol baasu san hin dogoggora anamma dhugaa siin jedha jala sanis hin beeku sillee hiriyyaadha na bira jirtaami
sitatno akka kiyyatti akka allaalutti amma sitatidha maaliif namni mana rabbii ijaaru waa fudhatee ijaaruu hin qabu dhugaadha nyaatee dhuydasi barbaachisa warri achitti ijaaru sunu sarraatanyaan kadhagaa baatu kamuu kan maal gimbanyaan maalin dhugaadha maallaqa fudhateeti waan hundi bitatee ittiin ijaaramu silaa mana rabbiiti yamee warra achitti hono yeroo leegalumaan ati hamma dandeettetti ija ummata irra jirta ilma biyyaati ilma ummataati waan dandeette mana rabbii humna kee boru itti haragalfadha jettee godhuu qabda ture shayxaana yeroo tokko nama dogoggorsa duniyaa rakkoon biyya keessallee hammaatadha kana kanumaani yoo araaraan bira kuttanii isinillee araaramtanii hunduma keessa dura sitatno an sitati ma jedhee fudha gara keessan lamaaniyyuu. Okay, deebii gabaabaan hundarraan dubbadhu. Deebii gabaabaan itti kennu. Deebii gabaabaan itti kennu maanni. Waa baay'ee irraa dubbattee doktor baay'ee namatti tola. Guutummaan guutuutti yaada akka kanaa bilchaataa eebbifamaa akka kanaa namni namatti siqee sheer namaa godhu jiraachuun isaa baay'ee simboona. Fakkeenyaaf kanaan durallee anaan dura namoonni nama gargaaraa turan baay'eetu jiru. Guddina kana bira darbees immoo Arsii keessa yookiin immoo Baalee keessa yookiin Finfinnee keessa ijoolleen hojjetanu yoo nagaa jiraatte haala kamiin socho'u waan jedhusi information yookiin daataa nan funaannadhu tokko si jira. Kanarraa kan hafee anarra miidiyaa kanarra waggaa tokko oli waggaa tokkoon kana keessaa hanga yoonaa jechuudha waan akka kanaanii takkaas birrii gaafadheen beeku takkaa birrii tokko gaafadheen beeku hundoon bakka rakkoon jiru bakka nagaama asli hanga waggaa tokko miidiyaa kanarra turetti masjiida bakka indoom utuu namni nan gaafatin kanan sagantaan keessa kun miidiyaatti isinii dhufuu qaba. Sagantaan keessa kun beeksifamuu qaba. Maallaqni funaanamuu qaba. Kanan irra taa'ee ofii kan kooti dhagaarta miti ofii kan kooti kadhee kanan hojjedhe baay'eetu jira. Garuu immoo yeroon akkas godhu ofii kan kooti wannoonnan invest itti godhu baay'eetu jira. Asitti immoo danda'a fakkeenya yeroo laayivii tokko qabattu bakka daataa qulqullina qabu barbaacha jecha na dhageessa miti. Bakka daataa qulqullina qabu barbaacha. Gamoo yookaan iddoowwan daataan niitoorkiin qulqullina qabu namoonni baay'een akka seenanuuf yookiin immoo nama 2 3 4 5 6 wal bira teessu ruumii deemtee qarshii 5,000 qabu kan keetu jira. Achi keessatti busu waa baay'ee jira. Wantoota amma sii lakkaa'e waan baay'ee sii lakkaa'uu danda'a. Viidiyoo waraabbii irraa jalqabee deemuu dhufuu irraa jalqabee walumaa galatti. Awwannan jedhumaanni naannolee garaagaraa godina Jimmaa qofa osoo hin taane iddoo garaagaraa irratti namoonni akka kana haala kanaan deeman baay'eetu jiru. Ananga yoonaatti kaffaltii tokko malee socho'aa dhufee jiran. Garuu yeroon kiisii kan kooti gargaarsisaa itti baasu garuu namootumti kuni jarumti adeemsi kan koo sirrii adeemsi kan kee sirrii miti kan jedhu yaada jedhu jararra laallee nan fudhadhe. Yeroon kana ishee maal gochuun qaba? Ofii kee fudhachuu dhistee wacii hojii sanaa barbaachisu cufuun immoo dirqama sirratti ta'a kan jedhu naa kaasan. Tokko kana lammaffaa maaliin godhaa ture beektaa dooktor? Yeroon baasii kana itti baasuu kiisii kan kooti yookiin immoo birrii kanatti baasuudhaaf yoo nabe maaliin godha? Guutummaan guutuutti hin qaqqabu jedhee jala mura. Yeroon hin qaqqabu jedhee hafee moo hin hafne sagantaan sun naa deebisi. Hafeera miti. Sagantaan sun immoo jala hafuu caalaa nama rabbiin sodaadhu. Adaraa rabbii jedhi. Rabbitu beekamtii sii kenne. An hojii kee nan cufa. Anatu kana godha. Hojii keenya waan barbaachisu ana godha. Nama jedhee utuu inni sitti boohu kana gaafachuu jibbaa yookiin immoo kana barbaachisa waan kana gochuudhaaf jechuu jibbaa. Dhagaarta miti waan ammaati maaloodha jettee akka maanuun taane sitti maa jiraan. Kana godhaa jechuu jibbaa maaliin godha? Guutummaan guutuutti hin qaqqabu jedha. Hin qaqqabu yeroo jedhu argite akkuma hin qaqqabne itti maaliif birris kaffalaa jechuu jibbaa yookiin kana barbaachisa jechuu jibbaa maaliin godha? Guutummaan guutuu sagantichuu mandida jechuudha. Barbaadee miti yoon nan naqa jedhee yoon naqee jalqabee irratti hojjechuun koo dirqama ta'a. Yoon immoo dhaqee immoo jalqabne nagaadhaan hin ta'a jira. Yookiin maaltu akka kiisiin koo maal akka rakkan anaaf rabbi qofatu beeka. Si galee? Kanaaf immoo maal jechuu barbaadeetaniyan? Hundoon goroo osoo hin taane sagantaa sana nama quraanni eebbifamaa jira. Amma kee jedhe dirqamoonni nan gochuu qabu sa'aatii sana irratti maanni tole jedhee isaan naga'uu qofa jechuudha. Maaliif ani koo diduu nan danda'a maal jedhee rabbitu na argaa jira miti tarii birriin dhabe bakka yookiin waan barbaachisu tiraanspoortii waan hin qabneef ta'uu danda'a donno ani allaan uumeaqeenya. Dhiisuu nan danda'a. Hin qaqqabu jechuu nan danda'a. Garuu nama sana gammachiisuuf jecha waan an godheedha si galee. Kanaaf gara fuulduraatti illee inni kun maanni hanga danda'ameenanii bakkeen wacina barbaachisan irratti guutummaan guutuutti akkuma amma jettee akka hin hirmaanne ofii nama amansiisa. Bakka wacina barbaachifne irratti immoo ofii kan kooti miidiyaa kan koo fayyadamee tarii nan gargaarsisa. Kanarraa kanaaf immoo silaayyuu yeroo kan koo dargaggummaa kan koo bakka hin taanetti hin balleessuudha malee
namni ho'ina giddisiisee fidee miidiyaa kanarras nakaa'ee hin jiru si galame. So kanaafi haalaan deemu wantoota ammati kaasteenii hordofii akka gorsaatti nan hubadhaa yaada kee nan fudhaa barnoota sirraa argadheen ka'an amma fakkeenyaani siyaama akka nadhee ka'e borumas giinoo yoonaa bilbilame birii hocii sana barbaachisu yoon hin qabaanne guutummaan guutuutti qaqqabaan jiru jedhee san jala muree araatti nan cufa. Okay hin gaafadhu. Makiinaallee yoo kaffaleedhaan illee namni akka an harkaa fuudhee hin hojjanne yookiin tiraanspoortii kan kaffalchisee hin hojjanne na godhaniiru si galee. Na godhanii jiru guutummaan guutuutti na godhaniiru maaliif erga ulamaan rabbii erga sheekni rabbii namni sheeka jedhamee lafarra taa'aa jiru akka kanatti jechuudha arraba sila dubbate daqiiqaa keessa erga inni jijjiire akkamitti nama amanaan doktor. Hin ta'u hin ulfaata kanuma siin jechuu barbaadetanii mee waan ammaatiin wal qabatee immoo akka nama tokkootti jecha kan kee yaada kan kee maaliif yaannati kaasu yaada bilchaataa waan ta'eef badaam dassaalee sila yeroo dubbattu natti tole kanaaf namoonni ajjala jiranullee waa'ee sirba saaliyaasaa miitiin wal qabatee doktor jecha lama already hawaasni illee haa dhaga'u taateen ati sila dubbatte akka waan namni sitti mee jiru itti understand na goote I don't know kanaaf tokkummaan illee yaadoo qabaattan nan dhagaa jechuun kan isiirraa. Aartii inni waa'ee aartiin gaddaa fi gammachuu aadaa fi duudhaa hambaa kaleessaa isa ittiin barattu isa immoo kaadhaa dhalootaaf ittiin ol kettu malee fasaada biraa hin qabu. Dhimma aartii kanuma amma yeroo baay'ee maaliif waan har'aa ati ol kette boruu dhaloonni irraa barata. Ani kanarratti hin mormu mormillee hin qabu. Yaa'u shabaaballee dooktora sheekallee miti numa deeggaramti bakka waa'ee caffaran kana hin jaalanna garuu geemii taphadhaa jedha tokko giiftii fi kennuu jedhamasta. Innaa levelii lama qabdanii isa kana ani mormiin qabu maaliif afaan ofii guddisuun aadaa ofii guddisuun biyya ofii barsiisuun si galee yoo har'a viidiyoo babbareedaa kaalitii qabuun bifa aartiitiin waraabamee lafan kaayamne boru dhaloonni maal barata si galee miti. Kanaaf maasaraa amma jaddadamee bareede kana bar waan gaafa aangoo isaanii mootii abbaa Jufaar keessatti biyya bulchaa turaniif muuyni daddabee achi turee ona ta'ee ona simbirroon itti wal hortu ta'ee lola meeqan feemasii asirra jiruun hafne ustaaz jabaluu fa'aan hafne sagalee meeqan iyya meeqan bar dhiyoo kana appideet ta'e bar maasaraa silaa warqin ijaaramuu qabu bar sagalee miti. Innaa kana waan ta'eef kuni ooma godhamuu qabu inuu irratti hin hojjetamneeyyu sagalee miti ka ummataati ka biyyaati. Wanni ati aartii keessatti qoonni ati godhattu ati akka dhuunfatti hin fasaanne qooda irraa fudhatte dirqama oromummaa keetiif baate dirqama biyyummaa keetiif baate sagalee miti hin hafaayyuu jechuu sagalee kanarratti ani yaada deeggarsaa malee yaada mormii hin qabu sagalee miti hin qabu sagalee innaa baay'ee ulfaatu doktor ne wannan yaada kee fudhuu fi wallahi